Ani Sheekh Gaalii Muktaar, Sheekh Muktaar Abbaaduraa, Pirezidaantii Mana Maree Dhimmoota Islaamaa Naannoo Oromiyaa ta'ee, Pirezidaantii Mana Maree Dhimmoota Islaamummaa Naannoo Oromiyaa ta'ee, pirezidaantii ta'uu kiyyaaf, Pirezidaantii ta'uu kiyyaaf, amantummaan, amantummaan, gayoomsaan, ga'umsaan, waan hawaasni kiyya natti kenne waan hawaasni kiyya natti kenne galmaan gayuuf, galmaan ga'uuf, waan itti filatame san waan itti filatame san murannoon murannoon itti deemuuf, itti deemuuf, amaanaan, amaanaan, amantummaan ga'oomsaan, amantummaan ga'umsaan, murtii kana galmaan ga'uuf, murtii kana galmaan ga'uuf, hawaasa Islaamaa kana duratti hawaasa Islaamaa kana duratti waadaa seenee jira. waadaa seenee jira. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Takbiir! Pirezidaantii Mana Maree Dhimmoota Islaamummaa Oromiyaa ta'uudhaan irra deebiidhaan akka tajaajilaniif sagalee guutuudhaan namoota miiliyoona 8.9 oliin filatamuudhaan fuuldura keenyatti kan argitan ustaaza keenya, sheeka keenya, Sheek Gaalii Muktaar Abbaa Duraati haasaa nu taasisu. Qaamoleen miidiyaa, diyaaspooraan, barattoonni, barsiisonni, hojjettoonni mootummaa ተቋም ለአንድነት ለአብሮነት የበለጠ ከዚህ በፊቱ እንደምንሰራ ቃል መግባት እንፈልጋለን። ይህንን ስንል እኛ ቃል ስንገባ እናንተም ደግሞ ቃል እንድትገቡ የምትፈልገውን ነገር ምንድን ነው? እኛ ምን ሐጂ ኢብራሂም ቱፋ Pirezidaantii Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Federaalaa, ji'a 9 dura gaafaan pirezidaantii Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa ta'ee filatamu yookaan muudamu san hubachuun riifoormii fi akkasuma akkaataa gaaffii hawaasa keenyaa deebisuun kan hojjennu ta'uu waadaa galuun barbaada. أما بعد، فضيلة الدكتور معالي الشيخ حجي إبراهيم توفى، رئيس مجلس الأعلى للشؤون الإسلامية الفيدرالي في إثيوبيا، فضيلة الشيخ الدكتور جيلان خبير جمدا، رئيس لجنة الفتاوى ديار حبشة، والرؤساء الفيدرالي والرؤساء الأقاليم، فضيلة الدكتور الشيخ سلطان أمان إيبا، رئيس مجلس العالي للشؤون الإسلامية في أديس أبابا، أيها العلماء الأعزاء والدعاة الأجلاء والمثقفون الذين اختارهم الله لحمل هذه الأمانة العظيمة وخدمة المسلمين في أوروميا خصوصا وفي إثيوبيا عموما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اليوم أمام لحظة عظيمة من لحظات التاريخ، لحظة تعكس إرادة شعبنا المسلم الأصيل الذي قدم تضحياته وحافظ على هويته وصبر على التحديات حتى وصلنا إلى هذه المرحلة المباركة، وعلى رأسهم لجنة الانتخابات الذين بذلوا جهدا جبارا حتى تحقق حلم شعبنا وفتحوا بذلك صفحة جديدة في تاريخ بلادنا. إن انتخابنا لرئاسة مجلس أوروميا ليس شرفا شخصيا، وإنما هو تكليف لتحمل الأمانة الكبرى ومسؤولية جسيمة نحملها معكم جميعا، مستنيرين بالقرآن الكريم وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبتراث وحضارة أمتنا الإسلامية العريقة. أيها الإخوة والأخوات، إن الإسلام علمنا أن القيادة تكليف لا تشريف ومسؤولية لا مغنم. وأمانة وليست وجاهة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. واليوم أجد نفسي أمام هذه المسؤولية العظيمة، مستعينا بالله تعالى على أن أكون راعيا أمينا لشعب أوروميا بكل أطيافها، وخادما وفيا لمسلمي هذه البلد العظيم. لقد علمنا ديننا أن الحكم شورى وعدل ورحمة، وأن القوة الحقيقية للأمة تكمن في وحدتها وتماسكها لا في تفرقها. ومن هذا المنطلق فإننا نؤكد أن رئاستنا ستكون جسرا يوحد ولا يفرق، يبني ولا يهدم، يقيم العدل بين الناس، ويضمن لكل مواطن حقوقه كاملة بلا تمييز ولا إقصاء. أيها المسلمون في أوروميا وإثيوبيا، نحن اليوم أحوج ما نكون إلى أن نثبت لمجتمعنا في بلادنا أن الإسلام دين بناء وحضارة، دين التسامح والتعايش السلمي، دين يغرس السلام في القلوب ويدفع الإنسان إلى عمارة الأرض بالخير والعمل الصالح. لذلك سنجعل من قيم الإسلام ركيزة أساسية في سياسيتنا الأمل، حيث نغرس الأمانة في مؤسستنا والعدل في قوانيننا والرحمة في تعاملنا والتكافل في مجتمعنا. كما أننا ندرك أن التحديات أمامنا كثيرة، وهي تتمثل في تحديات التنمية والتعليم والفقر والبطالة، لكننا على يقين أن التعاون الصادق بين أبناء شعبنا والالتفاف حول قيمنا الإسلامية والإنسانية سيكون السبيل الأمثل لتجاوز هذه العقبات والوصول إلى مستقبل مشرق وتحقق طموحات وتطلعات شعبنا بإذن الله إن شاء الله. ومن هنا أدعو جميع المسلمين من علمائنا وشبابنا ونسائنا ورجالنا أن يكونوا شركاء حقيقيين في هذه المسيرة، فالمسؤولية ليست مسؤولية الرئيس وحده، بل مسؤولية الأمة كلها. وأنني أؤمن أن الأمة التي تتعاون وتتعاضد وتتماسك بدينها وتبني مؤسستها لا يمكن أن تهزمها الصعاب. أيها الإخوة والأخوات، إن فوزنا في هذه الانتخابات هي بداية عهد جديد، نعاهد الله أن يكون عهدا للعدل والشفافية، عهدا يحفظ للناس كرامتهم، يعني يحفظ للناس كرامتهم ويعلي شأن دينهم ويقود أوروميا وإثيوبيا نحو الأمة والاستقرار والازدهار إن شاء الله تعالى. وفي فترة رئاستي هذه هناك أمور سأركز عليها وأعطي لها أولوية في خطتنا، مثل تطوير الحلقات العلمية وتطوير المناهج، بناء المساجد والمؤسسات التعليمية والمدارس، وإيجاد مصادر الدخل للوصول إلى الاكتفاء الذاتي. وفوق كل هذا نسهر على تحقيق وحدة المجتمع المسلم. وبناء عليه أدعو أن تدرك جميع فئات المجتمع من علمائنا ومثقفينا وشبابنا وشاباتنا. ورجال إعلامنا في الداخل والخارج وحكومتنا أن تقفوا معنا وتساندونا لنحقق آمال أمتنا سويا. نسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، ويجعل عملنا خالصة لوجه الله الكريم، وأن يكتب لنا ولكم ولأمة الإسلام العزة والتمكين. وأخيرا، أشكر كل من ساهم في نجاح هذه التجربة الانتخابية الأولى لمسلمي إثيوبيا، وعلى رأسهم من ساهم في ذلك، وعلى رأسهم فضيلة الدكتور الشيخ حجي إبراهيم توفى، رئيس مجلس الأعلى للشؤون الإسلامية الفيدرالي في إثيوبيا، وفي ذلك حكومتنا العادلة الرشيدة في جميع مؤسساتها، لولا دورهم البارز في المحافظات على الأمن في الحفظ على الأمن والنظام لما انتهت عملية الانتخابية بأمن وسلام. هذا وبالله التوفيق. سلام تايتشو نيجي جنبالي. Jirtuu, baga jiraatte. Reefu yeroo manatsarii gurraacha kaadhu gurbaan dargaggeessatu jennu dulloomee jettu jedheen baasee lafa kaa'e. Akkasii wayyuure nan arga waan ta'eef ammallee Rabbii si haa argisiisu. Ammallee maashaallah jettanu. Har'a gaa ittiin baay'ata. Akkuma beekamu, warri miidiyaa nu laaltanus, warri as jirtanus, maashaallah jettan malee akka nu laalle. Egaa dura dursoo kan galateeffatamu Rabbii guddaadha. Rabbii asiin nu gahe. Waggaa dheeraaf abbootiin keenya eega Islaamummaan Itiyoophiyaa aalama dura qubate as waggaa 1400 ol karaa nagaa fi dimokiraatawaa ta'een filannoo karaa barbaannuu fi karaa hawaasni keenya barbaaduun geggeeffame kanarratti kan nu gargaare Rahmaani. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Akka namaatti abbaa keenya Sheekh Hajji Ibrahim Tufa, Doktor Sheekh Hajji Ibrahim Tufa, pirezidaantii mana marii dhimmoota Islaamummaa Federaalaa, ji'a 9 dura gaafaan pirezidaantii mana marii dhimmoota Islaamummaa ta'ee filatamu yookaan muudamu san hojii sadii nutti kennan. Tokko keessaa filannoo kana. Ji'a 7 yookaan 8tu si hafa, hojii sadan sitti kennu keessaa tokko filannoo naa wajjin milkeessitaa naan jedhan. Anu har'an filatamaa jira. Ganaa ammoo ji'a 7tti filannoo natti fiduufi jedhaa sodaataa dhuma ishiin jedhen gaafa sana. Ishiin kootis isaanis anas akka milkoofnuuf carraa nuu ta'eera. Maqaa mana marii dhimmoota Islaamummaaf, maqaa uummata Oromiyaatiin galateeffachuun barbaada. Takbiir. Itti aansuun boordii filannoo kan Itoophiyaas ta'ee kan naannoo ergama manni marii dhimmoota Islaamummaa itti kenne kana fudhatanii Oromiyaa irraa godinatti, godina irraa aanaatti, aanaa irraa akka Oromiyaatti filannoo keenya wanni adda godhu ganda of keessaa qabna. Nuti filannoo waan jedhamu fixneerra kana. Walaa gandaa, walaa masjiidaa. Yoo barbaades namni biraan dida. Dhumeera jechuun, maashaallah. Hunda isaa fixnee warri kanarratti shoora olaanee taphatan boordii filannoo naa galateeffadha. Itti aansuun qaamolee mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaatiin kan durfamu, kaabinoota isaanii, godinaalee, aanaalee, gandootaa fi akkasuma sadarkaa masjiida naannoodhaa gooxii warri hooggananullee boordiin filannoo akka hojii isaa hojjetuuf deeggarsa godhaniif baay'ee galateeffachuun barbaada. Akkasuma majlisa sadarkaan jiru, koree hojii raawwachiiftuu keenyarraa hamma koree masjiidaatti, filannoon kun akka bakka ga'uuf filachuu qofatu hin taane, simachuudhaan filatamuu qofatu hin taane, eeyyeen jedhanii waan. Baajanni bakka dhabametti illee bakka adda addaatti deeggarsa godhaniif galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Caasaan majlisa federaalaarraa hanga masjidaatti jiru hunda eegan galateeffadhee booda, akkuma beekamu filannoon bara kanaa bara 2017 sadarkaa biyyaatti geggeeffame filannoo seena qabeessaa fi gaaffii hawaasa muslimaa waggaa dheeraaf kan deebisedha. Kanaafuu hawaasni muslimaa naannoo Oromiyaa fi kutaalee biyyattii hunda keessatti jirtan marti injifannoo qabsoo waggaa dheeraan argame kana akka eeggattan dhaamsa dabarsuun barbaada. Filannoon bara kanaas waan hedduu irraa barachuu kan dandeenye yeroo jennu, qaamni tokkoomee fi qindoome waa hunda keessattuu injifachuu malee akka hin injifatamne ta'uu filannoon bara kanaa nu barsiisee jira. Kanaafuu ummanni muslimaa osoo waliin qoqqoodne tokkummaa isaa eeggachuun injifannoo argate kana akka tikfatu ammas irra deebi'ee ergaa dabarsuun barbaada. Dabalataanis majlisni kun akkuma beekamu dhaabbata ummata muslimaa waan ta'eef, hawaasni muslimaa martuu dhaabbata isaa kana sadarkaa hundarratti cinaa dhaabbachuun akka deeggaru ammas ergaa dabarsuun barbaada. Nuti hoggansi mana marii dhimmoota islaamummaa haaroonni amma filatamne kun waggoottan itti aanan keessatti fedhii hawaasa keenyaa ilaaluun, dhaggeeffachuun, hawaasni keenya maal barbaada isa jedhu irratti xiyyeeffannee akka hojjennu, keessaa'uu nageenya, tokkummaa hawaasa keenyaa, akkasuma misooma, barnoota, guddina hunda galeessa ta'e hawaasa keenyaaf hawaasni keenya barbaadu keessatti milkaa'ina hawaasni keenya nurraa eeggatu hundaa'u halkanii fi guyyaa aarsaa kaffallee hojjechuuf waadaa ni seenu. Akkuma beekamu majlisni Oromiyaa hojiiwwan gurguddoo jalqabe ji'a salgan kana keessatti itti fufsiisuun ciminaa fi hanqina keenya yeroo gabaabaa keessatti teenyee of gamaggamuun caasaa cimaa fi akkasuma caasaa qaroome, caasaa humna namaa qabu, caasaa dinagdee qabu, caasaa miidiyaa fayyadamu, caasaa tokkummaatti amanu, caasaa facaasaa utuu hin taane hammataa ta'e, caasaa guddaa kabaju, caasaa xiqqaa guddisu, caasaa oliifis ta'ee gadiifis raamata godhu irra deebinee ijaaruun ummata keenya bal'aa guddaa naannoo Oromiyaa keessa jiru akka ceesifnu abdiin qaba. Dabalataanis hambaalee Islaamaa, keessaa halqaa Islaamaa masjida keessa jiru, zaawiyyaa, kalaawaa, qur'aanaa adda addaa keessa jiru kaalkulamii isaatti baasuun, akkasuma humna barateen akka hoogganamu gochuun, dabalataanis manaajir diraasii ilmii kan madrasaa sadarkaan ibtidaayyaadha hanga ma'aadaa fi kulliyyaa Oromiyaa keessa jiru majlisa federaalaatii wajji ta'uun waan barbaachisuun fooyya'insaa fi sirna baruu fi barsiisuu ni diriirsina inshaallah. Dabalataanis sirna daawaa biyya keenya keessatti deemaa ture bu'uura irraa fooyyessuun daawaa tarbiyaa of keessaa qabu, daawaa hubachiisuu qofatu hin taane muqaaranaa of keessaa qabu irratti ummata yookaan du'aatota dhimma kanaaf ga'umsa qaban leenjisuun, walitti qindeessuun inshaallah daawaa keenya kan itti fufu ta'uu asumaa waadaa galuun barbaada. Bakka rakkoon bulchiinsa gaarii mana marii dhimmoota islaamummaa sadarkaan jiran hunda keessatti jiru irratti qorachuun, hubachuun, riifoormii fi akkasuma akkaataa gaaffii hawaasa keenyaa deebisuun kan hojjennu ta'uu waadaa galuun barbaada. Bakka qabeenyi majlisaa sadarkaan jiru hamma masjiidaatti qisaasamee fi akkasuma saamamellee, qaama fedheenuu yoo ta'e qaama seeraatii fi mootummaa wajji ta'uudhaan hawaasa keenya qabannee insha Allah oodiitiin akka geggeeffamu gochuuf qophii ta'uu keenya asumaan isin ibsuu barbaada. Beekamtii masjiidaa kennuu fi akkasuma dhaabbilee amantaa islaamaa afooshaa kanneen biroo hundaa'u beekamtiitti kennuuf akkasuma. Koomishinii Zakaa fi Awqaafaa hundeessuun madda galii godhataa madda galiis barbaaduuf irratti akkuma jalqabne cimsinee kan itti fufnu ta'a. Dantaa fi mirga hawaasa keenyaa eegsisuun wal qabatee mirga heeraa fi seeraan nuu kenname hunda daguugnee itti fayyadamuun dirqama Rabbiin nurra kaa'e, dirqama Rabbii fi mootummaan akkasuma hawaasni keenya nurra kaa'e hunda miseensota keenya hiriirsinee ni hojjenna. Tokkummaa hawaasa keenyaa cimsuudhaan wal qabatee garaagarummaa yaadaa kabajuun daangaa Quraanaa fi hadiisaa keessatti kana keessaa utuu hin baane qaama nu mormus ta'e, qaama nu deeggarus ta'e, qaama nu filates ta'e, qaama nu hin filannes bulchuuf waadaa ni galla. Nageenyaan wal qabatee nageenyi keessoo keenyaa akka cimuuf hariiroo mana amantaa keenyaa irraa gadi baanee mana amantaa keessa qofatti utuu hin taane mana amantaa keenya keessaayis gadi baanee bakka nageenyi boora'etti araarsuunis gorsuunis qaama nageenyaa bira dhaabbachuuf waadaa ni seenna. Hariiroodhaan wal qabatee dursa hariiroo hedduu keenyaaf hedduu Rahmaan jiru jabeeffachuu irratti xiyyeeffanna. Itti aansuun hariiroo hedduu keenyaaf hedduu ulamootaa, hedduu du'aatotaa, jidduu hayyootaa, jaarsolii biyyaa, jidduu koree fi koree, hariiroo jidduu keenyaaf jidduu majlisa federaalaa, jidduu majlisoota naannolee fi magaalota lamaanii ka duraan jiru cimsuun, hir'inaa fi hanqinni yoo jiraate immoo fooyyeessuun kan sirriitti irratti hojjennu, akkasuma jidduu hawaasa biyya jiruuf ka biyya hin jirre, ka biyya alaa jiruutti hariiroo keenya jabeeffachuun miila keenya gad dhaabbannee hojii nurraa eegamu hojjechuuf qophii ta'uu keenya waadaa ni galla. Dabalataanis hojii piroojeektii jalqabame ka jalqabame xumuraa, ka bitamee idaan nurra jiru kaffalaa, akkasuma kanneen barbaachisan bakka barbaachisutti karoorsuun insha Allah sadarkaa Oromiyaa guutuutti kilaastaraan qoonnee eessatti madrasaan barbaachisa, eessatti masjiidni barbaachisa, eessatti ma'aanni barbaachisa, eessatti high schooliin special ta'e wayii eessatti barbaadama, eessatti kulliyyaan barbaadama isa jedhu qaama daaroktoreetii kanaan hojjetu sadarkaa federaalaatii fi naannootti sirriitti cimsuudhaan cinaa dhaabbachuun kan hojjennu ta'uu asumaan ergaa dabarsuun barbaada. Dabalataanis የጫ አላረገበትም እንዴ አላህ። Dabalataanis dhaabbanni nuti hoogganaa jiru, dhaabbanni Islaamaa yookaan mana marii dhimmoota Islaamummaa yookaan majlisa jechuun beekamu kun, aarsaa gurguddaan itti kaffalamee duris har'as kan as ga'e waan ta'eef, dhaabbata kana tiksuuf hunda caalaa dhaabbanni kun gara fedheenuu haa ta'u qaama diiguu barbaaduuf akka qaawwan banneef cimsinee kan hojjennu ta'uu irra deebiinee waadaa seenuu barbaanna. Qaamoleen beekumsa qabanu, beekamtii qabdanu, ulamaa'onni, du'aatonni, hayyoonni, dargaggoonni, dubartoonni, jaarsolli biyyaa, abbootiin qabeenyaa, aktivistoonni, qaamoleen miidiyaa, diyaaspooraan, barattoonni, barsiisonni, hojjettoonni mootummaa, walumaa galatti dhaabbileen mootummaa fi miti mootummaa, dhaabbileen amantaa adda addaa kan amantaa Islaamaan tahin, akkasuma mootummaan, hawaasni naannoo Oromiyaa keenyaa hundi beekumsa keessaniin, beekamtii keessaniin, aangoo keessaniin, qabeenya keessaniin, humna keessan hundaan, gorsa keessaniin, irra caalaa du'aayii keessaniin akka nu bira dhaabbattan maqaa Rabbiitiif maqaa mana marii dhimmoota Islaamummaa naannoo Oromiyaatiin isin gaafachuun barbaada. Qaamoleen mootummaa federaalaa irraa kaasee hanga caasaa gandaatti jirtan hundi keessanuu akkuma kanaan dura. Nu deeggaraa turtan, ammas deeggarsa walirraa hin cinne misooma irratti, nageenya irratti, akkasuma mirga hawaasa keenyaa kabachiisuu keessatti, akkasuma bakka hir'inii fi dadhabinni jirutti wal gorsuudhaan akka wal cinaa dhaabbannu irra deebi'uun isin gaafachuun barbaada. Xumura irratti, ani ilmi keessan pirezidaantii mana marii dhimmoota islaamummaa ta'ee masjiida irraa hamma Oromiyaatti filatamee yeroon isin dura dhaabbadhu, kana duras waan waadaa isinii galeetu jira, har'as wanni waadaa isinii galu jira. Ani waadaa isinii galuu dura isinilleen akka waadaa galtan na akkan wanni isinirraa gaafadhu jecha Abaa Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ardaa gaafa duraa dubbate tokko si yaadachiisa. Abaa Bakr Siddiq kaliifaan jalqabaa booda Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam gaafa aangoo fudhatu khuxbaa tokko kaxxabee ture Banii Saqiifaa keessatti. Waan inni yeroo san jedhe keessaa tokko maali? "Ani yeroon isin jidduudhaa filatamu isin caaleefi miti," jedhee, "garuu dabarsaa Rabbiitiin filatameera. Yoon sirrii hojjedhe na deeggaraa, yoon dogoggore na sirreeffadhaa. Hamman Rabbiif Rasuulaan buletti naan bulaa, gaafan dogoggore na sirreeffadhaa," dhaamsii isaanii. Kanaaf ulamoon, abbaaton, haadha koo dabalatee ani maatii keenya keessa hangafa miti. Kanaaf hangaftoonni na dura jirtan, karaa beeytan hundinuu, niyyaan keenya diinii tajaajiluudha waan ta'eef, waan rabsuurra nu gorsuu, nu xiqqeessuurra karaa nutti agarsiisu, daawutii nuu taatanii qaawwa ormi nutti banu nurraa cufu amaanaa isiniin jechuun barbaada. Anis ilmi keessan waan hin dur waadaa isinii galee jiru, eega isin, eega Rabbi na filatee, isin sababa taatanii na filattanii, tola damooza tokko malee isin tajaajiluuf akkuman dur waadaa galee waadaa koo haaromsachuun barbaada. Mindaa kiyya ulamoota halqaa baadiyyaatti qaraasisan sagaliif qoodaa turre, mindaan sun ammas achitti akka kennamu maqaa kootiin mana marii dhimmoota islaamummaa naannoo Oromiyaa gaafachuun barbaada. Jaarsolii fi manguddoo, hayyootaa fi ulamoota, dargaggoota akkuma umuriin koo jiddu gala ta'e hunduma keessanuu jiddu gala ta'ee, riqicha ta'ee isinarra deemtanii diinal islaamiin akka tajaajiltanuuf malee, aangoo kootti fayyadamee isinitti kooruu fi boonuu yookaan immoo isinitti fokkoruuf, yeroo kamuu yoo dogoggorri narraa argamellee niyyaa koo akka hin taane naa hubattanii, mana marii dhimmoota islaamummaa sadarkaan jirtan hundinuu abaluu caalaa abaluu caalamaadha utuu hin jedhin, hiree arganne kana hiree tokkoon wal deeggarree akka hojjennu dhaamsa isinii dabarsuun barbaada. በመጨረሻ እኛ የኦሮሚያ መጅሊስ ፕሬዝዳንት ሁኜ እዚህ ጋር ሲመረጥ አዲሱ አመራሮች እና ድሮም የነበሩ ነባር አመራሮች በዚህ ታሪካዊ በሆነው ምርጫ ውስጥ ተሳትፈን ከመስጂድ እስከ ክልል ዳር ድረስ ተመርጠን የመጣነው ኦሮሚያ ክልል ውስጥ የህዝቡን አንድነት ለመጠበቅና ድሮ በነበረው በበለጠ ሁኔታ ህዝቡ አንድ ሆነው ለዲኑም እንደዚሁም ለልማት እንደዚሁም ላለው ተቋም በአንድነት ወደፊት እንዲሄድ ቃል ለመግባት እንፈልጋለን። ኦሮሚያ ክልል ሲባል ሰፊ ህዝብ ነው ስንል ኦሮሞ ብሔረሰብ ብቻ የሚኖርበት አይደለም። የትኛውም ብሔርና ብሔረሰብ 80ው ኦሮሚያ ክልል ውስጥ ያሉ ከተማዎች እንደሚኖሩ እናውቃለን። የነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መልእክት ይዘን "ሁላችሁም ከአፈር ናችሁና ሁላችሁም የአዳም ዘር ነው" ያሉትን። መፈክር ይዘን ኦሮሚያ መጅሊስ ለአንድ ተቋም፣ ለአንድነት፣ ለአብሮነት የበለጠ ከዚህ በፊቱ እንደምንሰራ ቃል መግባት እንፈልጋለን። ይህንን ስንል እኛ ቃል ስንገባ እናንተም ደግሞ ቃል እንድትገቡ የምትፈልገውን ነገር ምንድን ነው? እኛ ምን